Oolu hin argu. እናንተ ጉድ ፈላ ዘንድሮ፣ ጉድ ፈላ ዘንድሮ፣ ጉድ ፈላ ዘንድሮ። Seentee paarkii hin waraabdu yookaan wanta akka hin hojjettu naan jedhani. Maali jennaan, birrii kaffali seeninaa kan qidaameef sanbata hin kaffalamu ture. Har'a guduu dhugaa waaqayyo gudiin arge. Akka carraa birrii malee illee manaa ba'uun jaalladhu. Birrii malee dhufeen ጉድና ጉድ፣ ጉድና ጉድ ዘንድሮ። Mucaa koo achi keessa taphachiisa jedheen gudii arge kaarra. Dhugaa gooftaa Yesuus. Kaffaltu malee kana keessa hin seeninaan hin jedhani. Erga seenee iddoo sana keessatti waayyoo haadha koo dhaan odeetu nun minnira. Ashamaa obboleewwan koo, nageenya gooftaa isinii haa baay'atu lafa jirtanitti. Akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessanii? Ani fayyaa kooti, galata waaqayyoo. YouTubeiin koo dhaga'amuu dide, amma sirriitti na dhaggeeffadha. Hidhaarraa eeggadhee jira. Hidhaarraa eeggadheen jira, galata waaqayyo, mana keessaa baheen jira. Wani haasaa dhugaa waaqayyo yoo isinitti dhaga'ama ta'e amma abdiin qaba, sirriitti isinitti dubbadha. Baga jiraattan isiniin jecha. Obboleewwan koo, subscribe godhaa. Maatii warri na hin ta'inii yoo subscribe dhiiftan immoo like tuqaa. Isin jaallanna, isin kabanya. Har'a gudii tokko na mudate, dhugaa waaqayyo, waan takkaatti yaadini. Paarkii seeneen laq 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 laxachaa seenee yeroon viidiyoo achi keessatti of waraabaa si faana haasa'aa, maal ijoolleewwan koo, qodaa jajaddaa, gannaan dhufaa jira. Wuuy, gannaan dhufaa jira bakka. Wuuy, babadaamiin keessan iyyite yoo ishiin maa kolfitan isin jettas intala tokko maraateedhaani. Wuuy, qodaa jajaddaa, maal taatanii, በኢየሱስ gannaan dhufaa jira, dhugaa waaqayyo. Haadha keessan subscribe ምንድን ነው? Wuu, nargaa baade, sorry. Haadha keessan gammachiisaa bitaa fiiti, surprise godhaa wandimee keessan, obboleessa keessan, eessuma keessan isinin jedha. Dhugaa waaqayyo gudiin ta'e irraas keessa taa'ee naasaa dhufee jedheen nan ari'atan seetanii osoon birrii baadhee dhufee haa ta'u mee. Dhugaadha, aanna takka harka duwwaa ba'ee beeka. Akka harka duwwaa ba'ee hin beeku. Iddoon jiru kuwaa isinitti agarsiisa, aannan naa waraabdu. Innaan seenu dhugaa waaqayyo qarraxa fuudhee na jala dhaabbate namichi. Kaffaltu malee hin seentuu naan jedhe. እናንተ መቼ ነው ተጀመረ ክፍያ? ዛሬ። ከፍላችሁ ነው እንደገባችሁ? እኔ እኮ ብር ይዤ አልመጣም። ሲመጣ አይ ተመለሽ አላለኝም። በጣሪ ወይ kunoo birri 50 50 irra jammarame jedhani. Ayi, sin keessaan ba'erreedha kana dura iddoo paarkii kana sintu na hubachuu dide malee. Yaara qodaa ajajadhaa, qodaa ajajadhaa, maal taatanii ayyarii narraa zor gootanii isinii haadhisu waaqayyo. Zor narraa gootan, hojii keessa isinii haalaatu. Maali? Maalan balleessa? ወይኔ paarkii birri 50 aanna. Birri 50 kaadhu fidi qoqa gali. Iddoo ijoollee isaan irra ilaalu kana isaan hin beeku iddoo isaan jiran, ala iyyuu hin jira, garuu ofii kootiin achi kee taa'ee waraaba jedhee yaade malee. Ijoo YouTubeiin kee naqaamu naqaamu jettu maal akka ta'e wallaale. Wuuy, na dide, wuuy, nan iyya bakka, nan iyya, nan iyya, dhugaa nan iyya, nan iyya, nan iyya, na faarsaa, na faarsaa, na faarsaa, abiddaan darbaa jetteetta, gaaffii kan deebisa jetteetta, garaan koo shakkii sirraan qabu, afaan koo si faarsuun dadhaabu, nan iyya. Galaan jira bakka ari'atamee, dhugaa waaqa, birrii baadhee hin baane. Birri 50 laala. Nam tokko birri 50, nama tokko osoo hin taane hin beeku gaa, maal warri makiinaa keessa jira 50 bichaa kafalee seenaaru moo nama tokko 50, birri 50dhaan. Dhugaa waaqa argan giiftiin laq laq jedhee seenatti na deebisanii. Maayikii bitadhaa, amma maayikii bitadheetanii, maayikii roon se'inaa, maayikii speakerii, maayikiin bitadhaa. ከዛ በኋላ jettuun kan laala ከዛ በኋላ erga maayikii bitadhee qawwix godheen sin faana haasaa laala haan kona waraabaa laa iddoo biraan tuqi. Maal na laalta obboleessa kiyya? Subscribe godhi, sooressaa YouTube editi. Subscribe godhi, soorsaa YouTube edhi. Dhugaa maqaa jaarsa kooti sooressaa. Baakkaa obboleessa kooti. Laa iddoo biraan qabiniiti. Beekta, kanas hin tuqin, kanas hin tuqin, sadassaan hin tuqin. Hayyee. ተመለሱ ብር ያልያዛችሁ ተመለሱ፣ ብር ያልያዛችሁ ያያችሁ ደግሞ ግቡ ተብለን ይኸው ብር ያጣን። Dhugaa waaqa birri amni deebi'aara deebi. Maaliif akkas ta'e maal amma? Birri 50 baadheertu taanaan gadi dhugaa. Birri baadheen jiru anis giiftiin laq laq. Sanbataaf qidaamee firiin turre. Okkoo akkana ture, maal ennaani narraa kaafne jammarree irra lakkinaan jedhan seeta. Dhugaa waaqa giiftiin lootorii wayii kutadhu dhennee laqaban seennaan maanni jedhee, dhugaa rabbi siin jedha, waan abbabii naan jedhe, amaariffan beekuun jedhee dubbataa toortuu amaariffan beekottaa jedhe. Ennaa yoo laalu birri 50 kaffaltan malee seeninaa. Isa sana waqtiin taphachiisu immoo Ituma- seenanis immoo kan biraatu kaffalama. Walumatti natti fakkaata, kaffalteetu waluma keessa deemta malee hin danda'amu naan jenne. Intalli tashoomaa laaqaa birri fiddee dhumdee galti kaayitee shiroo ishii dokk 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 dokkee kootti bishee badda galee. Sin bareechine garuu. Waraab gaa akkasuma aduu kennaa dhanna koo busuna waraabate immoo istaayiliin hin deemu. Kanaaf obboleewwan kiyyaa, dhugaa dubbachuudhaa fi akkanatti ilaalteera. Taateetta. Ee. Akkanatti zanaa fataa jedhee har'a silaa moodelistii fakkaatee dhufee viidiyoo achi keessa taa'ee waraabee si wajjin haasaa qodaa ajajadhaa. Gannaa dhufaa jira, xinqanni dhufaa jira, faazigaan dhufaa jira. Itti yaadaa, birraan bari'ee jira. Iddoo barbaadde isinii geessuu hin danda'a. Maal taatanii isiniin jechuun dhufe. Safuu dhaqa. Safuudha kan basira. Gubadde joorraa Waaqayyoo paarkiin viidiyoo waraabee qaanee har'an naqa boran naqan jedhan tal tokko biratti har'an naqa borin naqan jedha. Sirriitti dhaga'amaa jira. Elaa dhaga'amaa hin jiru jettanii commentiin barreessinaa tokko. YouTube dirree maaliif sagaleen koo kan dhaga'amne goote? Of eeggadhu siin jedhee. Of eegii, bakka hojii kooti, bakka maal taatani. Deema motoraa kee mucaa kee baadhu. Koo karaa badhu baashaa arbitti tosha. Moonaan kootu jaba baasa. Beenam ammadee. Kunoo kan indalii fardi kooraa baatattee aannan gaaf tokko natti tarattee moonaa xil godhattee baatattee badaan mul'atu, aannan aduudhaafu hin mul'atu. Bakkuma iddoo ijoollee YouTubeii waraabaa bara dandabeen aannan mucaa ishii xil godhatteerti. Dhugaa Waaqayyoon isin hin jedha kaa, gudiin ta'e kaarra paarkii deemeetan birriin kaffaltu malee birri 50 qallii walli baay'atee osoo hin taane, Waaqayyoof haa galatu. Diingatan dhufe kaa, harkuma duwwaa akkuma duriiti see. Tokko kana, lammanni immoo warri YouTubeii qabdan, please, YouTubeii kunaa sirreessaa. Abaakkaachuu yookaan immoo lilamminaachuu adaraan isiniin jedha, dhugaa Waaqa hojii kooti waan ta'eef Kiristoos haa galateeffamu, mooneen koo guddateera. Waggaa guutuuf ji'a takkittii tafee wajjin keekii murraa, surpriseii taara wajjin, dhugaa Waaqa. ከዛ moonee kiyya immoo eessatti hin gataa? ከዛ moonee kiyya soorsaa biratti gateen hojii hojjedha. Bishaan hin naqaba. Bishaan. Kanaafuu maal taatani ijoo, dhugaa Waaqa miqqanyinnatii keessan isaa YouTubeii koo laalaa. YouTubeii naa guddisaa, bakka subscribeii dhiisaa. Likeii tuqaa, ija keessan hin laala. Mucaa buufta kan taane sirbuun hin laata'u jedhu beekama. Beektan sirriin kolfa mucaan goota naa nyaatu waan faana hin sirbina baarfadhu jinni jedhi naannaadha. Ee. Chaaffaraa maanta wal isaa beeka. Karaa kanaan hon seensisuu jedhanii. Dagatti immoo isinitti agarsiisa, beena ijoollee wayii viidiyoo waraabaa jiru, albaatotni kaameraadhaan dhaabatanii subscribeii isaanii hin qaban, reefuu jammaranii. Si kaffaluu jammaree YouTubeii subscribeii meeqa qabda jedhu, amma dhaqee waraabee lafa lafsiisuu laa ta'u dhokse. Kunnoo achi jiru nu fuuldura ijoollee isaan sana jechuudha, dhaqee isinitti agarsiisa qo'a. Anuma gaafataa jiru, darbu gochaa jiru fakkaata. Nama gurguddaa dhabnaan ijoollee gaaffii gaafata. Abbaa YouTubeii kana laalaati itti kolfa. Nama gurguddaa ijoollee miti dachaasanii gaaffii gaafataa jiru. Maal inni aduudha? እናንተ maal godha? Akkanatti qaba, iddoo biraan tuqin. Taa'e taa'e abbaa. እሺ, ready? እሺ። Moona taa'e. أيوه. ብዙ ክርስቲያን የሚኖሩባት ሀገር ማናት? እሺ፣ አባት ሀገር ተብሎ የሚጠራ ሀገር ወይም ደግሞ በአባት ስም የሚጠራ ሀገር የትኛው ነው? Oyyee. ኢትዮጵያማ እናት ሀገሬ እናት ሀገር ናት። አዎ፣ እናት ሀገር ናት። Tagaa እሺ፣ ሶስተኛ ጥያቄ፣ የሰውነት ክፍላችን ንጹህ የምንለው የአካል ክፍላችን ምንድን ነው? ጠጋ በይ ወደ እኔ። የአካል ክፍላችን ንጹህ የምንለው የአካል ክፍላችን ምንድን ነው? ንጹህ ማለት ንጹህ የሆነ የሉሲ። ንካ በእግዚአብሔር ምን አይነት ነው? የመጨረሻ ጥያቄ ሰው ልጅ ማለት ነው። ወይ ፈላው ምንድን ነው? ኧረ ሂድ በቃ ከዚህ አይሰማም ጆሮአችሁ? አይሰማም? ደግሞ ልመለስ ነው እንዴ? ወይ ንካ።